arrabsan isaan arraba dila kanaan an obboleettiin tee mee nama akkanaati nama akkanaa kanaan hin malaan waan akkanaatiin hin malaan akka akka ollaa kee Maal akka na laala jirta sa? Alhamdulillah min shaitan rajim. No. Wallah agartee bareedina isin. Ayyoo! Ya Allah. Bareedina si jalatti laga jirta kan afaaniin hundi sukuuru jiru. Qalli nama dhiisi. Dogoggora sharriidha. Asanuu Guyyaa kana keessatti Ayyaa sekoondii takka nama haftii bara guyyaa tokko hin ta'a guyyaa sadii guutuu. Wanni guddiste qabu. Oo nyaata qaba. Kanuma nyaata. Eessa nagaa fidan kan nagaa nan gutte. Magaalatti si gurguruu deema qaba. Magaalaa isa. Magaalaa magaalaa. Naraadhaa bianta. Boo maal akka na laala jirta sa? Alhamdulillah min shaitan rajim. No. Joo naannoo kana wallah agartee bareedina isin. Ayyoo! Ya Allah. Bareedina si jalatti laga jirta kan afaaniin hundi sukuuru jiru. Qalli nama dhiisi. Astaghfirullah alazim abbootiin kun fuula azabaati. Dheerina isin. Qalli nama Amma na duratti hin faasikaa. Samaana dhoyta. Hee! Nyaata naa kan haa osoo irraa. Micoo ollaa kana galtu raayuu siyaasa maali? Ko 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 ko. Ko ko. Hin laalin. Dhaabbadhu haa ta'u. Bareedina isin agarrees. Abbootiin kun baatii sommanaatiinis akkanumatti ija kanatu dheertuudha. Nama halkaa oolta. Akkamiin godhatu ija ishee tana akkamiin godhatu? Komaanta komaanta atiin kun mana kanaan hin toltu akkami. Maaliif ni beektaa? Hin toltu mana kana irraa laallanna kaa. Maali egaa akkana jechuun waqtii waqtii ramadaanaati. Iidaa dhiyaatee jira. Manni kun siin ta'u mana biraatti si jiraan akkam egaa? Abbaa, Waqtii silaa namni iiduun ganda naanneessu deemta. Ni naannawina. Laa, asuma Sababa keetti irratti naannawina malee silaa adaba qabaate akkanti naannawina. Bareedina isin laaftu sati. Bareedina achi dhiisiiti. Ani amma mana kana irraa bu'uu qaba. Amma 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 amma. Hin taane hin taane hin taane. Yaa intal Lakki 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 lakki. Hin taane hin taane ani asitti gubachuurra hin taane hin taane. maal egaa ni godhu ni gubadha jechuun bareedina micoon Asi agarree waan taa'eeti dhala naa laala qallina dheerina gubbina dabbaa jinnii astaghfirullah alazim hatta baatii ramadaan illee najaa jira duraan ba'an. خلاص خلاص yeroo takka takka namni moto goraaf ilaale waqtiinis waqtii ramadaanaati manarraa hin guureettee waan biraa yaadiniiti dogongorri numa jira haatiidha garaa irra deebi'ee ilaaluuti manarraa ni godaanneetti mashaakila na kaase ammas ramadaana yerooni nama jaarsaa jaartiinis namni kaan walii aaruun ta'u jaarsaa jaartiin keessumaa walii aaruu abadan numa La ta'u la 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 ani hin taane hin taane hin taane mana kanarraa guurradhu malee hin taane. Ramadaana yaa, La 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 Ramadaana yaa. Ramadaana atiitu hin beekne anaa. yaa intala halaale waqtii ramadaana akkanatti loltee wanni hin jedhi taayigaa La la. dhiifama siin jette jira La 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 la. Kanatu maal kana jedha durattu akkana malayaa na dubattu na na dubattu maaltu feeta kophaate isaa feena Yaa intal yeroo maal maal amma mataa maal na dhuggachaa jirta isa duraanuu miila na dhuggachaa turte akkattuu na sobaan turre sanii fi ani obboleessa kiyya amma gabaabsi haatu ka'e qofaatu duddu akka feete ani amma meeshaa deemu guuradha hin taane hin taane Haisumarraa gadi makka kun laa laa hin taane haisumarraa gadi hin taane maali yaa jaartii tiyya hay dhaabadhu haa Akkasin jedhu gaa warri ollaa kennaa kun sila yeroo hundaa ramadaana illee yeroo hundaa waluma fixanii jaartiin tun hin hinaafti bara hedduu hinaafti beektee kan nuti achi ilaallutti maal sila meeshaa daga guuranii nu biraa bahuu deemanii. Beeba, deemuuf ta'in. Yaa boo waa'ee jalaan hanga nama qannisanii. Yaani jarri lachu. Laa hiyyaane bara amma meeshaa walitti qaqqabanii jiranii bara meeshaa walitti qaqqabamee jira nu maal lolanii maal jedhanii akka walitti hanga laalli isaanii. Isaan boo isaan kun guyyuu sa'a 24 wal lolan kaleellee wal lolanii sooma hin beekan kaan hin beekan ramadaan isaaniitu maal akkanumaan beela oolan osoo nyaatan maal isaanii. Ee hedduu nama dhibaa garuu karaa bummaa naa qajeelchu jira duuba akka akka jennu tokko hin jiru karaa bummaa naa qajeelchu. Oolu hin jiru beekte rabbummaa naa qajeelchu. Rabbaa qajeelchu. Namni akka Hai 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 isinii kun sa ollumaa akkam bira galtan an mana kana wanni hin dhufeef Mana kanaan si biraan dhufee baran. An keessoo maalaa baru. An boru ganamaan isin biraa deemaa bar boru ganamaan galaa bara. Intalti ollaa keessanii kun akkamitti jaarsarraa na hinaaftee eenyu gallaalte jettee faniin ana saalaa kana keessa deemu dukkaana dhaqee dukkaana irraa dhufee dhufee eenyu gallaalta yaa maarree jeema yaa maarree jettee arrabsitee jaarsa meeshaa guuru jira nama. Na arrabsan isaan arraba dila kanaan an obboleettiin tee mee nama akkanaati nama akkanaa kanaan hin malaan waan akkanaatiin hin malaan akka akka ollaa tee kanaan. Eenyu sana eenyu? Booyin maal Warra ollaa teessanii malaa. Duuba namaa natti ni fi Duuba deemsi gaafadhu kaa. Gattaa kata Mee maal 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 ta'an miti qoyni. Eenyu si isa moo isi si Akkasi kaa amma ni himta kutanii sin jeeka ani yoo obboleettiin kan ta'e yoo ani sirraa hin dalagne ani homaayyuu hin beeku duuba amma natti himta. Gattaa eegoo taatile sheexan maqasi. Maal sheexana obboleettii tiyya akkana jedhanii ni barri sin na bira dhufte kabajaa qabdi bara. Isii maal haati jaatana? Keessummaa bara keessummaa bara. Maal haati jaatana? Jaarsa namaa miidhaalee kun jaarsa namaa irraa hin dalagaa qaba. Jaarsi si osoo Qoto miti. Ija isaa dura deemee billi maaliin billi dirqin godhe. Yoo maal billi yeroo sin gootu jechuun kiyya yoo dhiira ofumaa dura deemtee billi jechuun itti goggoote malee namni akkana goggodhe hin jiru. yeroo meeqa isinitti huccuu bal'aatti dhaqqa jedhee wanni isinitti iyyuu gisee mara kan maaf dhiira yoo akkana godhaa dura deddeemte sanumaaf si ilaala malee waan birootiif himu. Atis akkana naan jette. Atis akkana naan jette dirqin godha. Atu billi dirqin godha. Amma billi dirqin jettu san ofirraa hin qabuun. Eessan irra jirti mee? Ati ammoo fayyaa qabda. Ka maaltu narra jirti jettee gaafattuuf gad jedhee si haalaa nu barbaadde ati ammoo. Ati immoo akka galtee obboleessi Si gara galaa miti kaa. Akkas jechuun hin qabdu kaa. An akka wanumaan na sababan malee hajaartii isaatu kiyya caala. Naaf sababanii wal lolanii akkasii sababa kiyya irratti na jala deemtu malee maarree itti anas keessaa hin matbaqa waa dalagu jira. An obboleettiin tee qaalii wanni si Ati yeroo san gad jette moo ol jette akkam si arge? An asii kopheen fudhadha jee gajjee waa Qalata qabda. Dhiira dura deemtee taniin akkana jechuun qalata. Akkamittiin fudhadha kophee isee fudhadha. Kophee fudhadhu dhiirti si agarteemi taa'ii fudhadhu. Maaltu ati si garsiise kana laallaa? Kanuma kan wanni an jedhaa jiru kun inni gad jettee na argee isa dura gad jette. Maaltu dabbaa kan kee ija dhiiraa fuulduratti ol galabbata siin jedhe. Nan amantu anumaan galabbaxne wanni galabbaxame tokkolleen hin jiru. Rabbi si haa galabbatu jechuun illee akka si qabaate jaarsa jaartii wal lolchiise uddaati dhuftee jaarsa jaartii walitti kaatedha inni kan kee kan argeetini sa'a digdami afurtuma. Iti yaayuu isaa miti anaa yogguu sii akkana wilwil godhu kana argu liblib na jetti. Liblibii liblibii kottu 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 kana osoo gadi Eessa kana osoo gadi hiite jaarsi kee waa'ee liblibii naasoo laala gadi hiite. Ee liblib hin jettu laala liblib hin jettu dabbaan tele dirgin bilic hin jettu laala akkanatti laala agartee sin jettu amma deemiitini ofirraa rafiitini yeroo jaarsi kiyya na bira jiru akka akka ol seenayyee jaarsi kiyya badaadha laala. Jaarsi kiyya badaadha beetee liblibii kana baay'atti isaallee liblibsu godha deema. Obboleettiin tiyya illee garagaltee ammaan tana sababa isaaniitiin akkana duranti obboleettiin jechuun nama garagaltee obboleettiin zamanaatis akkanumaatii miti dhiise rabbumaan qabaane. Sanumaa jaarsumii fi tirraa na shakkuu eegalte akkamiin na shakkiti si yoo waan feete jaanuun obboleettii isiiti maaltu isaan mana isin na gube isin jaarsa qabdi firraa hin deebi'an dalagaati jedhee. Heltaan sa'a kana ammaa gorsina ciiste mala si goota. Kaatee waa hin tuttuqtu sa'aatiin kun sa'aatii soomanaatii bara ka'ee waa daddalee ka. Ofirraa ciisaa sitti qomallee hin qaafattu. Ee mata si dhukkuba amma garree ka'e ani amma ka'e ka'e ofirra. Ka'e siin ji'a kaa'ame ka'e waan gargaari kaa'e maal taate natti aarte moo maal maal taate mee akkam taate iyyee naaf naaf hin galle hin aarte sin. Kanaaf kaa'ammattee raftuuf jaalala si qabe. Jaalala haasawaa obboleettiiti. Jaalaluma akkana nama godha kun wanni nama mammachiisee rafisu kun jaalala malee. Yaadaan na jiraan na dhiisan jaalaltu. I love you jechuudha. Ka'i mee ka'i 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 waa dalai nama na qarqaarta ka'i ka. Sana dhiisa kaa maaliin dalagaa miti rafeetiin xiqqishoo deemfirraa rafime. Deemfirraa rafe xiqqishoo boodaan dhufaa gabbeetiin dhufa. Xiqqishoo qilleensa fudhadheetiin waa sii fidee achumaan dhufaa deemsee ni dalage. Seem deem obboleettiitii yaa barate. Ati amma natti mufatte natti aarte jechuudha. Lakkee asitti. Lakki natti aarte ani jechuun ka obboleettii tiyya si gorse malee waan biraallee miti. Yoo natti aarte illee haa heerumaa ani numan dalagadhaa naaf jarsi kiyya qofaa yooma takka wanni nu rakkisu hin jiru. Waan takki ta'e isa gorsa jarsi kiyya hangaa qofallee obbolee yooma takka rakkoon hin jiru. Yoo natti ka aartu taate jechuullee wanni ani asirraa hiikkadhu siin jeef yeroo ramadaanaa qalbii namaa kan fuune. Dhiira tana hin hin beektaa miti duuba kana waan isaan barbaadan hin beeku duuba kana laalan duuba kana qoricha isaan isaan isaanii qabu isaantu beeka. Baran kanaaf inni cuga hiike duuba kana itti mul'iste haa isaan illee maatillee maasii as seentaa barqa isaan hin beektaa mire dhiira maal jeesitti hima duuba isheen. Ijji jaraa kun duuba kana uumina fakkaatti uumu duuba kana isaan argatan isaantu beeka. Dhugaati. Arra boodeef duuba garagaleetiin deemaayyee. Akka jarri duuba hayyana garattiin gama duuba garagalee deema. Akkan isin jaabara obboleettii tiyya qaali yeroo ramadaana laal waan gurguddaan jiraa miti yeroo kaan aadiidhaan leefurraa akka fedhan ta'aniitiin yeroo ramadaana kana dhoysiisin jee duuba kana hin beektaa mire waan jiru jiraachi. Yeroo kaan adiidha duuba kee jaarsa kee fuulduratti illee mu. Jaarsa kee fuulduratti yoo min jedheen ala keessa yeroo gadi baatu sin jee mana jaarsa kee fuuldura sin hin jenneen. Hayyee tole naaf galee gaarii yaanna kee. Maal taate? Mataa wayii na dhukkubaadha waan ta'eef hin beeku. Eh? Mataa na dhukkubaadha. Akkam si godhu? Akkuma na guggodhu waan beekne mataa na dhukkuba xiqqoo. Mataa si dhukkuba. Rabbi si haa fayyisu. Duuba akkanuma namaan jeeni kiniina wayii laatu gabbaatee naan fuutu. Kiniinii amma sa'aatii kanaan isaa si haa fuudhuuf. Yeroo sodaachisaadha. Kottu as ta'a as ta'a as ta'a as ta'a. Tokkumaa bakka Achi ta'a bakka tokkumaa bakka hoosiin ta'e koo wal jijjiirra. Xiqqoo xiqqoo duu. Gadi sigaa. Gadi sigaa. Gadi sigaa itti qabdisi. Si mataa waan si dhukkubsaa jiru waan birootii baase. Itti qabdi. Obboleettii kee ta'uun dagatte si wanni mataa si dhukkubsaa jiru waan birooti. Maal laata? Ko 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 asiin ta'e ko asiin ta'e ko ko ko. Maal isaati kam kam? Waan taane. Amma dubbiin isiitiin mee nu yaas kaasu qaba bitachuu barbaada wajjii waa bitanna ta'ime nu yaas. Aboo mataan na dhukkuba rafuun barbaade jettana na balbalu jira reefu kamiin siin jee na dhukkubu siin hin jenne bar akkumaan gabbee sagaraa seenatti si dhufe deem. Maal bitachuu feeta? Ati taa'ee ana deemee si bita. Laa waan ati beektu miti waan hajatti yaati waan mana keessa waan xixiqqoon jira miidhee san deemee bitachuu barbaada beekte ati taa'e. Rakkina maaltu jira yoo inni natti himte dhaqee si bita waan Laa fedhe. laa laa galatoomi galatoomi habiibii kiyyaa deemee taa'e. Kanas deemu galee. Ati kee wajjin deemna. Anna dhukkubaan irra fadee mati firraa inni na dhukkubaan na dhukkubu jira. Mataan na dhukkuba. Ana. Seeneyyee. Akkam dhiifama maal taate mataa si dhukkuba? Dhukkubu jira bar. Garuu waan ka jedhu dhiifama nurraa ta'e nutti aartee si dhukkuba maaliif? Ana jaartii tiyyatti aarte? Lakkii lakkii waama biroottiin aaree isinitti kamittiin aare? Maal si aarsa natti hima? Eessa kutte jaartiin ta'e? Bakka jettu isaan kutte kaasuu maal jette baate na garan. Uff amma xiqqoo si harkinaan narraa wayyaa'e bar. Yeruma isiin nakkaa itti faana dhukkuba bira obboleettiin. Hayyoo maal rakkoo qabaree yoo kana argitee fayyif taate xiqqoo si bira gattaa ana laali kaa'uu sirraa qale. Akkas wayyaa duuba. Ee. Hayyee taa'e kaanni irra faa dhangaati kan na bira teessu kan hirribni naanaa kutu. Kan si bira taa'ee si raffisu immoo daa'ima wayii taate maaliif si raffisu? Akkuma daa'imaatiin na laale. Kan na laaltu daa'iman fakkaadhu. Dhugaan fakkaata irratti gasi ilaala. Taa'i taa'i natti hin kalaa'in yeroo ramadaanaa taa'i. Badisi osoo as teessu obboleettiin tii wayina dhufti. Eessa kutte gallaali minurraa. Isiin akkattuu na shakkiti booda waan biraa seeti yaa bileesoo. Akka shakkine duuba amma akkam godhame. Duuba kanaan firraa mura kaasila duuba kana jiddiisiini. Akkamiin taa dhiiroo? Maal goota murtaa miti dhiisi duruu muramtuudha dhamte. Maaltu murame hin jirtii bar. Hin argitu kunoo qabaduu laali. Mee? Qabaduu laali kunoo. Ee hin jirti akka Ni jirtii mi? Waay bar ni jirti. Taayi taayi nan tuttuqini taayi taayi. Gattaayi nan tuttuqini gattaayi. Gattaayi jaartii sin dhufa. Maal rakkoo qaba? Abu gattaayi kaa. Abu gattaayi hin jee kaa. Taayi kaa. Taayi. Taayi hin jee. Xiqqoo na dhukkubaa beekte. Haa si dhukkuba. Hayee bar jarri asii ba'an san ka akkasin na bilbilanii dhiifama na gaafatanii lakkii waa sirraa miti wanni hundi manaa kalaxee naan jettee yeroo. Eenyu isin moo afaan misiitii moo? Haa anaaree. Maal isin jette duuba? Dhiifama sittiin balleessee jaarsi kiyya akkana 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 duraanuma amala isaatii sirraan sehee diliin sirraa dhiqadhee soomana abbaleettii tiyya soomanni bahuuf deema du'uu jiraadhuun beeku dhiifama naa godhi irra irra naa dabrii naan jette waa hunda irra sii dabre dhiifama sii godheen jeen anis sii saamee hin jeen anis onnee irraa ka'eetiin saamaa nama tokko ka dhufee dhiifama na gaafate dhiifamaan jaan. Goobas namni dhiifama nama gaafatu Ramadaana Rabbi si haa dhiisu illee akkasumatti. Dhiifamni isaanii dhiifama gaafachuun isaanii waan guddaa. Ati illee dhiifama jedhiin kaa ta'u gisee osoo isaan si jalaa ba'uu baatan gisee isaan akkasitti loltee itti fiidu san osoo waan hubate. Ati illee dhiifama gochuu ni qabda yeroo Ramadaana keessa. Hadda dubbii ajaa'ibaa qabdanii fincaan na qabee na qabee na qabee na qabee duubaan taruu ga'e. Duuba kaatee firaa hin toltu maaf sirratti. Maal taatee hoo? Maa baadhattee teete? Fincaan qabattee booda kalee na dhukkubee cinaacha bitaa irratti si hojii ciisuu hin danda'u naan jetta. Ka'i fincaan. Na qabe fincaan qalbii miti jenna. Kai kai obboleettii tiyya qaalii kai kai akkas hin dhukkubne. Fincaan moo? Ka'i. Deem deem. Noorratti fincaan. Waay akkiin jeeqa. Egaa. Mataa yeroo jaartiin jedhu nan sissiqee. Ati nu qabsiiftaa akkuma baranne sanitti dho'isaan bakka sanitti wal agarra gizee si mana jedhe. Narraa Waay dho'isaan taate. Haysanuu soomanaan kan dogoggore sharriidhaaf asanuu kiniina naan binne yoo ilmoon akka tasaa natti haftee yoo sharriidhaaf. Guyyaa takkitti sitti hafte ilmoo. Hayya sekondii takka nama haftii bar guyyaa tokko jettaa guyyaa sadi guutuu wal agarree barnaaf akkasi kiniina tokkitti illee naan binne. Na dhageetta amma gizee biroo haasofna dubbii dhaabitu. Jaartiin xiyyan dhufte ka'i achi deebi achi deebi ka'i. Kana jettee akka nu ulfoon immoo sitti hime ka'i. Obboleettiin maantii moo obboleettiin tiyyattu waan akkana dalage. Uff. Isoo akkanatti na ajjeesa malee hin dhiisu. Maaltu dhufu jirti bar Ol ka'i. maaltu jira Ka'i deebi. maaltu jira bar. Suma argite akka tasaa bee ammaa. Egaa. Kottu jaa kottu. Ati obboleettiin tiyya. Waan isin haasoytan hunda waan ati isin haasoytan hunda dhagayeetiin. Maal dhageesse? Maal dhageesse? Maal haasofne? Maal dhageesse? Kijibdu jaarsi kee wajjin rafte. Ani moo? Ati maal?